ባል አንቺ አትነግሪኝም። ስለ እኔ ባል አንቺ አትነግሪኝም። ማነሽ? ምንድነሽ? ከየት ነው የመጣሽው? ስነ Wallaahi nama ajaa'ibdi dhugaa rabbi. Baay'ee tokko jechuudha. Dubartiin akkanaan ofirraan beeka, wallaahi narra ga'ee beeka jechuudha. Bultii namaa keessa seenanii zawwi jedhanii kana keessa fokkoruu loluun bakka isiin dhaltee maatii bira jirtutti jechuudha. Wallaahi dhugaa rabbi akkatti nama aarsu rabbiin isinitti hin fidin, wallaahi al'aziim. Dubartiin bultii namaa seenuu jechuun naqazaan seenuu jechuudha. Daanaa oomisingaa seeni. Akkamin na aarsite dhugaa rabbi wallaahi. Haara ani firuuttaallee hin beeku yookiin hiriyaatiyyaa miti, amantiin nu garagara, walaakin ያሳዝናል ነገሩ። أعوذ بالله. Obsa qabdi ruuttaan dhugaa rabbii wallaahi። አረ እንደው አረ ሄርሜላ እህታችን፣ አረ ተጠንቀቂ፣ ውጪ ከየሰው ህይወት ውስጥ። አረ ለምን አንቺ ቆንጅዬ ልጅ ነች፣ ቆንድዬ ልጅ ነሽ። ከዚህ በላይ አማርኛ ብዙ።